Har'i guyyaa bareedduudha. Guyyaa milkaa'ina hojii kootirratti guddaa ittiin argeedha. Kanaafiyyuu jaalallee kootii eeffiidha bilbilee wajjin jaalala koo kana dhaamsa koo dabarfachuun barbaada jechuudhaan itti dubbatte. Dooktar Ibriqaanis gara jaalallee ishii kabajamaa fi jaalatamaa eeffuutti bilbilattee, "Eeffuu koo, akkam naa jirtaa? Fayyaa keedhaa? Jaalalli kan kee hojii na oowwee," jechuudhaan itti dubbatte. "Ookoo jaalallee koo dooftarii laphee koodhaa jirtaa?" jechuudhaan itti dubbate. "Ookoo, maaloo akkas naan jettee garaa koo na lallaasin. Akkanumattuu garaan kan koo yaada keetiin malee hojii hojjechuu dadhabee," jechuudhaan dhaamsa itti hammattee. Yaa ta'u malee ookoo abdii koo, yeroo tokko yaada koo gammachuu keessa kooti sitti maddaa, jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo darbee konkolaataa keessatti daakamaa mucaa albeedhaan cineenya isaa waraaname hin beektaa jechuudhaan gaafii gaafate. Baay'ee tokko das nama jedha. Akkasitti namni kamiyyuu hin fayya jedhamee hin yaadne ture, garuu mooyyuu fayya haala gaarii irra jira. Amma waan isa nama shakkisiisu hin fakkaatu jechuudhaan jaalallee isheetiif dhaamsa kana dabarfatte. Jaalalleen isheetis, "Ani nan beekaa jaalallee koo dhaamsa ishee ati naaf oduu naaf hin dabarsin akka harki kee dawwaa ta'ee, hafuurri kee dawwaa ta'ee nan beekaa," jechuudhaan dubbate. Dooktar Ibriqaanis, "Eefu koo, akkas naan hin jedhin, atoo akkas naan jettee baay'een baay'ee salphadha," jechuudhaan itti dubbate. Eeffiinis, "Jaalalleetoo, dafinaa kottu, hanga naa dhuftutti baay'ee si yaadee sodaattuu koo," jechuudhaan itti dubbata. Dooktar Ibriqaanis, "Uffoo, mucaan kun maal ta'ee baay'ee tokko na sodaachiista, bakka hojiin jira," jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti Saleen gara ishii dhufte. "Dooktar Ibriqaa, guddaa tokko galatoomii, namni tokko ananga keetii haala kanaatiin hojii ofiitti irratti cimduu ta'uu taatan hin jiru. Mucaa kun namni kamiyyuu hin fayya jedhee yaadee hin ture. Haati isaatillee baay'ee gadditee turte. Yaa ta'u malee harki kan kee dawwaadha, fayyee mucaan kun," jechuudhaan itti dubbatte. Dooktar Ibriqaanis, "Hojii koodhaa koo, wanta namaan ala ta'e tokko wanta nu jedhe tokko hin jiru. Kanaafiyyuu galatarraa hafii," jechuudhaan itti dubbatte. Abiinis haati isaa baay'ee tokko si eebbiste, kadhaan ishee yeroo ati baasii ati itti baaste, kanaafiyyuu yeroo ati dooftarii qaxalee onnee namaaf gadduusadha. Haalli isaa gulukoosii fi dawaa bitaa jennaan haala kamiin hangamitti akka booche hin beekta. Baasii dawaasaa hunda isaatiif akka ati baaste hunduu dooftaroonni as keessatti argaman hundi keetu akka ati baaste hin beekan, jechuudhaan itti dubbatte. Dooktar Ibriqaanis, "Ana guyyaan kun baay'ee anaaf na gammachuudha. Kanaafiyyuu gammachuu koo gara keessaa ol seenuudhaan dubbadha." Yeroo kanatti Dooktar Ibriqaa fi Salaam gara kilaasii itti iraftii isaanii gisee deeman, atoo Abrahaam ufee laphee ishee aggafattare, "Dooktar Ibriqaa jechuun isumaa?" jechuudhaan, eeyyeni. Isheen Dooktar Ibriqaanis, Eeyyeni, maal jechuu barbaaddeeti?" jechuudhaan itti dubbate. Abrahaamis, "Ati mucaa kaleessa albeedhaan konkolaataa keessatti waraaname fayyuu hin qabu. Kanaafiyyuu mucaan kun jireenyi isaa akka inni hin fayyine," ishee akkamsa itti dubbate. Dooktar Ibriqaanis, "Wanta si fakkaadhu si fakkeessa, anaa osoo hin ta'in, anaa si odoo hin ta'in nama si sodaachise. Kanaafiyyuu achi ni gaddisi. Ana sodaachisuuf gara kana dhuftaa sirumaa?" jechuudhaan itti dubbate. Salaamis, "Gallakkisi, oo ati gallakkisuu dandeessa, u'u jedheen iyya," jechuudhaan itti dubbate. Kanaafiyyuu Salaamis. Ibriqaa zim jedhi baqa hin iyyinii jechuu Salaam Dooftar Ibriqaanis maafa zim jedha, kanaafiyyuu yeroo kanatti ati viidiyoo waraabdee poolisiidhaaf kennuu qabnaa turre, dogongora guddaa hojjette jechuudha Salaamitti dubbatte. Yaa ta'u malee Dooftar Ibriqaan bakka yeroon deemee jira, ani asii ba'u wanta sa'aatiin koo ga'eef gara keessa seenee uffata koo qayyaradhee gara imala kootii deemuu qaba jechuudhaan gara kutaatti deemte. Dooftar Ibriqaan sababii Abrahaam gara isaa dhufee konkolaataadhaan mucaa waraaname isheen akkamteef baay'ee tokko itti gaddee akaakamsa guddaa itti fudhate, isheen illee aarii keessa galtee gara kilaasitti akka deemte agarree jirra. Liyyuu lamuun liji bilbila dawwaltee hanga tacanaannaqaa jirtuu fi garmalee jireenyi gola ishiin keessa jirtutti akka itti hammaatee itti himattee, mul'iji gargaarsi kee na barbaachisa, ani baay'ee tokko rakkachaa jiru yeroo jettutti, mul'iji immoo iyyuu gargaarsa keen barbaade sitti bilbile ati natti qoostaa jechuudhaan mul'iji itti dubbatte. Mul'ichis anaa na dhiphisu qonjootiyya, yaaduma keetiif narratti na yakkise, kanaafin akkasiin jedha jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u malee Liyyuu haala kanaan kan ishee mul'ise salmeellatti diinaa fi obboleessi ishee haati manaa Abrahaam akka Abrahaamii fi Samleellaa ajjeesuu barbaadan, akka isaan ajjeesanii nyaata summeessanii fi chokolaatatti kennite akka itti kennan Liyyuutti himte. Liyyuun Mul'icitti himte. Mul'icis haala kamiin akkamitti ajjeesuu danda'u, nama ajjeesuun salphaadha jechuudhaan itti dubbate. Mul'icis eeyyeen isaan maaliif jettu, Liyyuunis maaliif akkas godha sitti fakkaata, isaaniif lubbuun nama lamaa qallaaliidha, haala kanaan maaf akkas taasisan, qabeenya isaanii wanta barbaadanii fi wanti biraa maaltu jira jechuudhaan baay'ee tokkotti subhaana san dhuguu fi dhuguu subaachaan hin beeku. Abbi immoo iyyuu maadaa qoricha fudhachuu dura sumaana san fayyadamuu qaba jechuudhaan itti dubbatte. Ishi maaltu dhalate jennaan, salmeellaadhaaf firiijiidhaan qoricha sanitti itti naqanii itti kennanii jiru. Garuu immoo salmeellaan nyaachuu fi nyaachuu baachuu ishee wanta natti dhafe tokko hin beeku jechuudhaan itti hima. Yaa ta'u malee haala kanaan yeroo isaan nyaachisan ati maaliif callista, maaliif Abrahaamitti himuu hin dandeenye jechuudhaan gaafii gaafate. Kanaafiyyuu yaa ta'u malee amma sa'aatii gabaabaa hosheen itti fudhattee jiraatte aannan daftee akka itti kennite isheen adeemsisu taasisi. Aannan yoo kennite lubbuun ishee baraaruu hin dandeenya jechuudhaan itti dubbate. Abrahaamitti yeroo hime akkamittan Abrahaamitti himuu danda'a? Abrahaamii dhukkubsataa laphee tiruuti waan ta'eef rifaatu kanarraa kileen isaa fishii yoo raawwate isa abuu dandeenya. Kanaafiyyuu akkamittiin Abrahaamitti hima jechuudhaan mul'icitti dubbatti. Mul'icis kanas ta'ee sanis ta'ee koo dirqama beekuu qaba. Kanaafiyyuu daftee ati haala tokkoon ta'uu qaba jechuudhaan itti dubbatte. Innis hoos hin taane anatu sii dhufa jechuudhaan itti dubbatte. Jabaadhu Liyyuu koo, tasgabbaa'ii wanta hundaa arragaaga'ii dhufe. Ani garuu mana san taa'ee turuu keetiif baay'een jannaqame, wayii si dhufu moo poolisii gara keessi erguu jechuudhaan gaafii gaafate. Qoyi osoon ani waan tokko sitti hin dubbatin, waan tokko hin mirkaneeffatin akka hin dubbate, wayiinis karaa tokko barbaade sitti himadha jechuudhaan itti dubbate. Salaamsa yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota fi kabajamtoota maatii chaanaalii kana jalatti argamtan, nagaa fi tokkummaan badhaadhinni isiniif haa ta'u jechuudhaan, mana kanaa haaraa taatan like, share, subscribe godhaa faamilii nu ta'a. Diraamaan Sabeelaan afaan Oromootiin yeroo hunda kana isin biraan ga'u ta'a. Hanga kutaatti wal dhaanutti walitti deebinutti turtii gaarii, baay'ee.